Namni isatti dhiyaattan Mubaarakiin ni jaalattanii mi'ee Mubaarak badirra jirtaa dhaabadhu jedhaani. Namni nama jaalatu tokko karaa badiitiin isan jaalatu waan ta'eef xiqqaattee dhaabadhu jedhaani. Mubaarak dhugaan isaa yoo ka jiraattu taate dhugaa isaa baasaafi, badii yoo qabaate immoo badii isaa akkasitti kabajaadhaan itti hima. Kana yoo hin tahin wanti asirratti deemu kun illee waan walirratti deemu natti hin fakkaanne. Isin irratti hin dheeressu, dubbadha. Asli. Okay, doonfii galatoomii. Eegimee usmiyye aslii dhageessisi, uummata kanallee dhageessi, sagalee sammee Kadiir hin banna akka inni Amaara bira fide walitti edit godhate asliitillee dhageessisi. Argaa ture, achi jira. No, ka ammaa ka nu qabnu. Ka amma nu qabnu. Asii gasirraa gad darbateeti kan inni ijoollee Amaaraa bira dhaqe. Amma Itti bani, Kadiir, uummanni haa dhaga'u, uummanni 1000 baniif, Kadiir, bani please. Haa Lakki dhaga'u. an amma waan kana laal, amma waan kana dubbadhe akka biratti fudhatan. Ani wanni waan kana gaafadheef Moonlight yoo dhugaadhaan osoo haa ammallee niin jedha, waan mana Moonlight jiruuf hin jedhu, yoo dhugaadhaan Moonlight osoo haadha Mubaarak arrabsanii ijoolleen yookaan afarsoo yookaan deeggartoonni ishiis haa ta'u namni biraa akkasitti haadha isii osoo arrabsaa jiranii isiin dheexxee leenca san ka irra darbitu yoo tahe, dhugumatti isiitu argitee nama salphate, li'annahu haati nama duniyaarra jiru nama akiraa jiru dhiisi. Wala Kadir, nama Kadir, duniyaarra Kadir, ila asli Kadir, kiyya. Kadir. Eh? Eh? Addaabte. Waan hin beekne murteessi. Akkasii miti. Dubbii Murtee miti bar, murtee miti bar. No, no, asli no. Murtee Asli miti bar. sagalee qaba. Inshallah leencaa miti. Dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha, dhaggeeffadha. Ani mana Mubaarakillee ture, viidiyoollee argee, akkas miti. Mubaarakillee Moonlaayitillee dubartiidha. Haati isaallee dubartiidha. Mubaarak, haati Mubaarak daabarraa dhalattee, Mubaarak Moonlaayit daaraa irraan dhalanne. Rakkoo miti. Badiini amma dubbii miidiyaa kanarratti ka dhugaa qabus hin jiru, ka badii qabus hin jiru. Si galee miti? Because amma kaleessa Mubaarak waan godhaa ture namni guddaan argite. Biyaansi mucayyoon tuni intala dubartiiti. Nama isa support godhaa ture. Leenca miti, yoo lubbuu ufiitu osoo biyya kana jiraatte nama lubbuu ufiitu yookiin lubbuu isaa baasu yookiin nama lubbuu ofii wannoo. Leenci maal isin si galee miti? Kanaaf mute godhadha. Amma ka barbaannu Monolaayit leenca darbitee badii qabdii miti. Mubaarak Monolaayitiin arrabsee badii qaba miti. Indazaadha. Dubbiin kun oo'eera. Tureera. Baatii tokko caaleera. Mataan isin wajjin nu dhukkubeera. Isinillee mataan isin dhukkubeera. Laagaan isin goggogeera. Ijoollee keenya. Mubaarakiin hankalee akkanumatti dhiisi, irra dhaabbadhu jedhanii ture. Waan inni halkan guutuu godhaa turellee argee, waan asillee itti jiran argeetuma galee miti, mana ilullee walumaan teennee an achittillee dubbiin kun jaarsummaan hin xumuramu osoo waan jedhuu didanii jaarsummaatti seenanii utaalanii jaarsummarraa addaan faca'an. Isinii galee miti. Amma Monolaayit dhugaa qabdi, Mubaarak badii qaba, Mubaarak dhugaa qaba, Monolaayit badii qabdi, Afarso dhugaa qaba, Usmiyyeen dhugaa qaba, ebaluu badii qabaa osoo hin taane Afarsootti reef bilbile. Yeroo jalqabaati baarri itti bilbile. An ka isinin jechuu barbaadu, isin dhimmi addaa wanni walirraa addatti qabdan tokko hin jiru. Akka carraa ta'ee Mubaarakii fi Monolaayit walitti dhiyeenna qabanii support godhaa turtee, waan bilbilaan waliin haasayaniin waan akkasiitirraa dhimmi dhuunfaa waliif fiduu danda'uu mala, fiduu dhabuu mala. Isin warri kun immootu warra asumarratti inni illee osoo Oromoof hojjedha jedhu akkaan hubadhutti ilaalcha kiyyatti. Isinillee osoo humna kee Oromoo sagalee tana jettan yaanni keessan garagara ta'ee bakka dhahee yeroo baay'ee namni miidiyaa irratti bakka eeguu wal dhabe osoo wal komatu wal lola. Kanaaf wanni kun akka nama namni nama walirraa ajjeesetti ho'aa jira. Namni walirraa nama ajjeeseyyuu haa gara dubbiin wannoon ta'u yookiin seeraan xumurama yookiin jaarsummaan xumurama. Anamma akka isinin jechuu barbaadu, isinillee arrabsitan, innillee isin arrabse. Namni wal arrabsu arraba filateetiniin walin arrabsu. Isinii galee miti? Waan dandayu arraba jiru hunda gad fuudhee wal arrabsa. Baga wal loltani, lolli immootu dhumti isaa araara. Warri rasaasan dirooni wal rukutu iyyuu biyyaa biyyi tokko wal lolte dhumti lolamaa inni araara. Mubaarakiin ni jaalattanii mi'ee Mubaarak badirra jirtaa dhaabadhu jedhaani. Namni nama jaalatu tokko karaa badiitiin isan jaalatu waan ta'eef xiqqaattee dhaabadhu jedhaani. Mubaarak dhugaan isaa yoo ka jiraattu taate dhugaa isaa baasaafi, badii yoo qabaate immoo badii isaa akkasitti kabajaadhaan itti hima. Kana yoo hin tahin wanti asirratti deemu kun illee waan walirratti deemu natti hin fakkaanne, isinirratti hin dheeressu, dubbadha. Asli. Okay, doombiin galatoomii. Eegimee musmii asli dhageessisi, uummata kanallee dhageessi, sagalee sammee Kadiir hin banna akka inni Amaara bira fide walitti edit godhate asliitti illee dhageessisi. Argaa ture, achi jira. No, ka ammaa ka nu qabnu ka amma nu qabnu. Asii galchirraa gad darbateeti kan inni ijoollee Amaaraa bira dhaqe. Amma Itti bani, itti bani, Kadiir, uummanni haa dhaga'u, uummanni 1000 baniif. Kadiir, bani please, haa Lakki dhaga'u. an amma waan kana laal, amma waan kana dubbadhe akka biratti fudhatan. Ani wanni waan kana gaafadheef Moonlaayit yoo dhugaadhaan osoo ammallee niin jedha, waan mana Moonlaayit jiruuf hin jedhu, yoo dhugaadhaan Moonlaayit osoo haadha Mubaarak arrabsanii ijoolleen yookaan afarsoo yookaan deeggartoonni ishii haa ta'u namni biraa akkasitti haadha isii osoo arrabsaa jiranii isiin dheexxee leenca san ka irra darbitu yoo tahe, dhugumatti isiitu argitee nama salphate li'anna'u haati nama duniyaarra jiru, nama akiraa jiru dhiisi. Wala Kadir, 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 Kadir. Addaafte waan hin beekne murteessi. Akkasii miti. Dubbii. Murtee miti bara. Murtee miti bara. No, no, Murtee miti bara. Inshallah leencaa miti. Dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha, dhaggeeffadha. Ani mana Mubaarakillee ture, viidiyoollee argee, akkas miti. Mubaarakillee, Moonaayitillee dubartiidha. Haati isaallee dubartiidha. Mubaarak, haati Mubaarak daabarraa dhalattee, Mubaarak Moonaayitii daaraa irraa dhalanne, rakkoo miti. Badiini amma dubbii miidiyaa kanarratti ka dhugaa qabus hin jiru, ka badii qabus hin jiru. Si galee miti? Because amma kaleessa Mubaarak waan godhaa ture namni guddaan argite. Biyaansi mucayyoon tuni intala dubartiiti. Nama isa support godhaa ture. Leenca miti, yoo lubbuu ufiitu osoo biyya kana jiraatte nama lubbuu ufiitu yookiin lubbuu isaa baasu yookiin nama lubbuu ufii. Because amma kaleessa si galee miti? Kanaaf mute godhadha. Amma ka barbaannu Monolaayit leenca darbitee badii qabdii miti. Mubaarak Monolaayitiin arrabsee badii qabaabti. እንደዛ አይደል። Dubbiin kun oo'eera. Tureera. Baatii tokko caaleera. Mataan isin wajjin nu dhukkubeera. Isinillee mataan isin dhukkubeera. Laagaan isin goggogeera. Ijoollee keenya. Mubaarakiin ankalee akkanumatti dhiisi, irra dhaabbadhu jedhanii ture. Waan inni halkan guutuu godhaa turellee argee, waan asillee itti jiran argeetuma, galee miti, mana ilullee walumaan teennee anachitti illee dubbiin kun jaarsummaan hin xumuramu osoo waan jedhuu didanii jaarsummaatti seenanii utaalanii jaarsummarraa addaan faca'an. Isinii galee miti? Amma Monolaayit dhugaa qabdi, Mubaarak badii qaba, Mubaarak dhugaa qaba, Monolaayit badii qabdi, Afarso dhugaa qaba, Usmiyyeen dhugaa qaba, ebaluu badii qabaa osoo hin taane, Afarsootti reef bilbile, yeroo jalqabaati faarri itti bilbile. An ka isinin jechuu barbaadu, isin dhimmi addaa wanni walirraa addatti qabdan tokko hin jiru. Akka carraa ta'ee Mubaarakii fi Monolaayit walitti dhiyeenna qabanii support godhaa turtee, waan bilbilaan waliin haasayaniin waan akkasiitirraa dhimmi dhuunfaa waliin fiduu danda'uu mala, fiduu dhabuu mala. Isin warri kun immootu warra asumarratti innillee osoo Oromoof hojjedha jedhu, akka an hubadhutti lachi keetti. Isinillee osoo humna kee Oromoo sagalee tana jettan, yaanni keessan garagara ta'ee bakka dhahee yeroo baay'ee namni miidiyaa irratti bakka eegu wal dhabe, osoo wal komatu wal lola. Kanaaf wanni kun akka nama namni nama walirraa ajjeesetti ho'aa jira. Namni walirraa nama ajjeeseyyuu haa gara dubbiin yonnoon ta'u yookiin seeraan xumurama yookiin jaarsummaan xumurama. Anamma akka isinin jechuu barbaadu, isinillee arrabsitan, innillee isin arrabse. Namni wal arrabsu arraba filateetiin walin arrabsu. Isinii galee miti? Waan dandayu arraba jiru hunda gad fuudhee wal arrabsa. Baga wal loltani, lolli immoo dhumti isaa araara. Warri rasaasan dirooni wal rukutu iyyuu biyyaa biyyi tokko wal lolte dhumti lolamaa inni araara.